Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagiya? Jaafar? Nagiya? Nagaa fayyaa. Indi nagiya? Mirqaan. Ollaanis? Nagaa wallahi. Aafiyaa fi ibaadaan? Alhamdulillah. Nagiyaa miti? Rabbil aalamiin. Nashaat? Najira wallahi. Mee booda haasofinaati. Hayyee. Ati mana gadda teenyee qamaanee wajji haasofina. Hayyee. Mee jara keenya kanaaf amma ni aanaati. Mudannoo bareedduu takka nurraa himeef. Nurraa kofalchiise mee jara kana. Hayyee ani asumaanuu lafa qabbanuutti kan jira dinaraan tana nu fageessee amna fagoo takka irra jirra. Yeroo buuf deemaa deeme. Achumaanuu roobnis nu dhiyaataa jira waan nu fakkaata. Achumaanuu kaanutis hin qamaane beeytee har'aan tana. Akkanatti oollee har'aan tana qaaxiraatu jira ammas akkasii wajjinu. Tole mudannoo jimaa takka nu himee Jimaan bareeddu. xuyne beeyte. Ah, tan jimaa. Jimaan komatin gaa sootuma nu hime akka booda gizee galtes gubbatti hin baanetti. Komadhu. Eh. Gamadhu achumaanuu dheengadda ustaazina isiin fuudheetti bakka takka na geesse. Jimaa kana achi guyyaa bakka itti cabsaa ooleetiin guyyaa kana itti guuree waa hunda bakka achi kaniin bakka jechuudha. Egaa achi bakka maal ni kunneenee numaatu. Eessatti? Bootis namni barqamee ittiin qabu beeyte. Eessa bakka dhaquu deemtu hoo? Itti guuree qabaa hunda itti cabsinee mi? Ah. Mirqaanneen Nikilaasiin ustaazan bakka osuma itti eenyuutu halkan kana keessa warzaa 8 kana. Ah. Rabbiinis ka subhaanahu wa ta'ala samii addunyaa tana gabboo jedhanii mi? Inshallah. Anis mirqaaniitiin numa ol dhiyaachuu fedhe Ah. asumas si dhiiseetiin hajji kutaan jeeni. Hajji tamakkaa san moota bira. Makkaasan kaabaa qabadheetiin dhufa. Tam? Innilleen akkanaan jedhu beekta. Akkanaan jedhu beekta. Ni mirqaante. Mirqaana jimaa kana si godha. Hajji ammaa miti zaa gartee isiin dhufte san zaa san gootan an jeebite dhaqeetiin umraa godhee achi shurxaa laan qabdu. Shurxaan na qabdee xayyaaraan dhufaa. Miilaan dhaqee. Xayyaaraan dhufaa miilaan dhaqa ammoo. Tana ji. Tana Baasee. Hayyee roobni roobuuf deemaa ni deemna inshallah. Inshallah. Yeroo biraatis. Hanga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ejjennoo shawtanaas ka itti dhamna beekte. Waan diimtuu san tuqaa ji. Bakki keessa gartee jiru tunis gartee ejjennoo shawsan na fakkaatti beekte. Ejjennoo shawtan nama fakkaatti akkasitti obboleessa keenyaafis jazaa rabbi haa kafalu jechaadha. Inshallah. Akkasitti bakka tuqxan san tuqaame. Tuqaa tuqaa tuqaa. Hayyee nageetti nuuf tura. Wanni si yaachisee halkaniif guyyaa boqonnaa si dhoorge kun hundi yeruma xiqqoodhaafi. Wanni ati hojjechaa jirtu, hojiin kee kuni nama ajaa'ibsiisee namni ilaalee sitti kolfuu mala. Garuu wanni ati hubachuu qabdu, wanni ati hojjechaa jirtu nama hin ajaa'ibsiisu taanaan ati waanuma duraan namni irraa shubbisarraa shubbisaa jirtaa quba qabaadhu. Hojii keetitti gammadi.